bulchaa jira of jalatti soddaadhaa jeesi kabaje as Itoophiyaa dhufu miti Jarman dhufee akkasitumu beekta hoo barbaadde obboleecha keeti foon keeti obboleecha keeti qarshii qabdu maallaqa qabdu miliyoona takka hoo qabaatte miliyoona takka san akkaawuntii kiyya sitti hima natti ergi ani tan erga kana waan xiqqishoo kana ani osoo jiru karaatti ergu dhabee hoo jette ani jira akkaawuntii kosi kana fudhaa ka warra soddaa kana fudhaa ta'a danda'a garab ayyuu warra soddaa illee dhiibde edaa jarman jirti obboleettiin Saidoo ugaa rabbeen waa viidiyoo yeroo gif kaleessa waa Itoophiyaa kee jirtu na fakkaatti obboleettiin Saidoo ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ni jira galata rabbii sinillee baga jiraatti ni bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu jecha warri turtan laayikii gocha warri haara sabskraayibii gochuun dagateena dhugaa dubbachuuf waa'ee ayyuu kana soddaa kabajuun dirqama amaatii abiyyuu sayyuu firoottan isaa hundaa kabajuun dirqama maaliif haadha manaa abaluu ishee kabajaa qabdu amaatii kabajii haadha kabajii abbaa manaa kabajii kabajuun jireenya hundaa firoottan isaa hundaarraa ka'a malee Saidoon kiyya na jaalataa ganama ka'ee akka buna yuun danfisiisu sijammar Saidoon kiyya bakkeerraa nyaata yeroo itti ayyuun of arrabsaa jirta beek maaliif abbaan manaa tokko gaafa bakkeerraa nyaate otoo ani rafuu bakkeerraa nyaate yoo ta'e abbaan manaa kiyya sun na tuffatee jira jechuudha maaliif yookaan immoo nyaatuma ani hojjedhu sanayyuu nyaachuu hin barbaadu jechuudha kana jechuun abbaan manaa tokko otoo dubartiin mana jirtu otoo dubartiin raftu otoo dubartiin teessuu yoo bahee bakkeerraa nyaata ta'e yeroo hunda beek yeroo tokko si ukkubee ta'a waa tokko ta'a okay inni rakkoon qabu garuu yeroo hunda waan na jaallatu fi bakkeerraa deemee fayyadama jaarsi kiyya waan akkasii yoo jiraatan shamarri kiyya shaawwadamtanii jirtan kun tuffii jedhama isin galee abbaa manaa haadha manaa tuffate yookaas immoo abbaa manaa haadha manaa jibbee jedhama isin galaame maaliif abbaan manaa tokko yoo haadha manaa isaa jaallata ta'e walumaanillee nyaata sana hojjetu malee otoo isheen ciiftu ishee dhiisee buna dhuguu biddeen nyaachuu waan akkasii tuffii isheef qabu agarsiisa jechuudha malee kabaja isheef qabu miti ayyuun garuu akka Saidoon ishee jaallatee mana nyaataa deemee nyaatu tokkotti ilaaltee jirti noo akkasumatti ayyuu dogoggortee jirta dhugaa rabbi maaliif kun si jibbu'a Saidoon jibbakii waan qabuuf malee akkamitti tooti mana jirtu haati manaa isaatoo jirtu deemee bakkeerra fayyadama maaliif keessaafuu yeroo hundaa ganama na kaasuu isee bunayyuu bakkeetti fayyadaman noo kun tuffii akka kiyyatti kun tuffiidha si waan barbaadan koomentii yaada keessan kennuu dandeessu okay ayyuun amma otoo si argee si cafaqee kasi caaluu si cafaqee jalatti bushaa jira waan ta'eef simmoo otoo argee akkatti si miicuu ni beekta ati Itoophiyaa ofuu miti Jarman dhufee akkatti si miicuu ni beekta jette otoo uumamaatiin gurbaa balleessaa qabaataniyyuu otoo uuma waan fedhe jedhaniyyuu ilma jaalachaa maatii arrabsuun akka aadaa keenyaatti illee fudhatama hin qabu geen safuudha ayyuun tarii aartee ta'uu mala Saidoon waan jalaa deemeef aarii kana qabaachuu dandeessi garuu immoo arraba yoo akka malee jara arrabsite keessaafuu maatii isaa obbolaa isaa inni mataansa ishee dhiisuu danda'a jechuudha maaliif otoo afaan toltee gara maatii isaatti deebite amma Sumayyaan maaliif jaalatamte beektu afaan hin baddu Saidoo akkasi godha Saidoo akkatti si tuma Saidoo akkatti si ajjeesiisa Saidoo akkas jechuu wallaalte isin hin fakkaate Sumayyaan yaadaan ajjeesa deemte yaadaan namni tokko beekotoon dubbati yaadaan si miicaa deema yaadaan namumti yaadaan si boosifatullee jira barama kanaaf amma Sumayyaan maatiin Saidoo maaliif jaalatan beektu yaadaan cal jette waa hunda yaadaan fixaa deemti Saidoo asitti akkasi go'aa achitti akkasi go'aa na eeggadhu Itoophiyaa si ufaa Yemenii na ufta waan akkana jettetti hin jenne garuu ayyuun Jarmaniin si dhufaa jechuu jirti obboleetti Saidoo ani Jarmanitti dhufee ukkee sirraa kaasaa indawum yaanni kun yookaas immoo dubbiin akkasii kun eenyurraatu bareeda beektu Sumayyaarra bareeda ture maaliif irratti fu'e waan ta'eef aartee siyaasa idoo bakka jirtutti si ufa akkana si godha wanti kun silaa ishee akkana jechuu qaba garuu galagashoo miilli mataa hooqa akkuma jedhan sana ayyuun galagaltee ummata rashanuu jirti jechuudha bakka isin fixuuf jirti jedhe amma yoo Saidoon kun hiikellee Saidoon illee lubbuu isaa dhabaa
dhugaa rabbii ni iftu bakka inni jirutti dhaqxee fi jechuudha kunoo Jarmaniyyuu hin deema jechuu jirti warra soddaayyuu reebuu fi soddaan kabajaa qaba dhugaa dubbachuuf ayyuu tasgabbaa'ii soddaan kabajaa qaba maatiin gurbaa kabajaa qabanii an dhugaa rabbiitti ma viidiyoo kiyya kaleessa keessatti illee dubbadheera abbaan manaa hagamaa dhotoo si jaalate hagamaa dhotoo si kabajee maatiin gurbaa si tuffatu taanaan atillee maatii gurbaa tuffatta taanaan kun jireenya hin qabu jechuudha mee namoota tokko fakkeenya nu ta'a miidiyaa kanarraa eenyu isinii jedha mee doktor Nafiyaa Dayaa fudhannu miidiyaa kanarraa isuma argine jechuudha. Mee akkaataa itti isaan haadha manaa isaaf kabajaa qaban isheenillee kabajaa qabduu fi fakkeenyaaf yeroo isheen deesse mana isheetti yeroo isheen galte mee viidiyoo sana ilaala obboleessi isaa mataan akkamitti kabajaa qabuu fi haadha manaa doktor Nafiyaa akkamitti akka inni sireerra kaa'u akkamitti akka inni makiinarra kaa'u obbolaansaa durboonni irri haati isaa akkamitti akka ungatte akkam akka taate jaalala isaanii ibsuun sanarraa baruun salphaadha jechuudha. Maaliif waan ilma isaanii jaalataniif hintala sanallee waliin jaalatu waan isheen kabajaa qabduuf ishee jaalatu isheenillee waan maatii sana jaalatu jechuudha. Kanaafuu ayyuun amma Saidoo bichaa jaalattee maatii faana walitti bu'uun hin barbaachisu. Gen otuma Saidoo faana walitti buute Saidoo faana wal abdeeyyuu maatii Saidoo tuquun hin barbaachisu. Maaliif kan wal jaalatee wal fuudhe isaanii waan ta'eef maatiin gidduun galu jechuudha. Isheen amma birrii miiliyoona tokko ergiyyoo barbaadde anatu obboleessa kee ergaa yoo feete yoo ta'uu baate immoo afaan kee onarraa qabachuu baatte qabeessituma akkana jechuun qabdu turte ayyuu maaliif tarii aartee ta'uu mala ayyuuni aariin sun immoo waan darbuu danda'u waan ta'e tarra nama arraba keetiin caqi nama gootu hin darbu bar dubbiin afaanii ani dhugaa dubbachuu namni gochaa yoo namni waan ittiin fakkaatu gochaan fakkeenyaaf gocha yeroo isin jiru reebbitii waa tokko ifannaa kuni waa takkanatti dhaga'amu natti garuu jechi namaa umrii kiyya guutu kan yeroo ijoollummaa kiyya namni naan jedhe hagarraa yaadadhaan dhugaa rabbi kan yeroo ijoollummaa kiyya namni wayiin na cigee haga har'aa ma yaadadhaa jechuudha garuu rukuttaan namoota baay'ee na rukutan hin yaadadhu yeroo ijoollummaa kiyya dhugaa rabbi kanaafuu jecha badaa darbachuun hin ta'u maaliif ayyuu Saidoo walitti deebi'uu waan danda'aniif nama ijoollee isa barbaachisaa waan deebi'eef yeroo inni walitti waan deebi'aniif booddeetti immoo yoo rabbi jedhe yoo maatiitiin walitti qabaman gara maatii Saidoo waan deemuu danda'aniif mee ija maaliin ol jetti jara sana ilaalta dhugaa rabbi jara sana ilaaluun nama sodaachisa maatii isa maaliif dura miidiyaa irratti anasi cafaqaa ana akkasii godhaa kasi caaluyuutumaa turee Jarmanii dhufeessituma ammarra kana dubbatte haa jennu booddeetti gaafa Saidoon Sumayyaallee argatee jireenyi hundi beeki akkuma gaddi jiru gammachuun jira akkuma gammachuun jiru immoo gaddi jira amma akkuma Saidoon ammarra xaaru kana bor gammaduu waan danda'uuf mee amma gaa Saidoon gara maatii isaa fudhatee deemee haa jennu ayyuu yookaan immoo maatiin Saidoo mana ayyuu haa ufanii haa jennu jechaadha dubbatti kana akkamitti dagatamame intalli sun hin dagattu baay'ee ta'u dhugaa rabbi maatiin isaa hundi hin dagatan maaliif akka maatii hundaa reebdeetti ilaalamamma kasi caaluyuuf jalatti hin cafaqee bushee simmoo bakka ati jirtu dhufee si cafaqa jechuun akkasa reebdeetti ilaalama bakka atu argattee reebdachuu ati jara kana dhugaa rabbi kanaafuu ayyuun bakka kanatti dogoggora guddaa waan qabduufi yaada keessa irreeffadhu bakka onjiraami waan hundaa tasgabbaa'uutu irra gaariidha. Yemen hin deemaa birriin kiyya maali ta'e jettullee achuma taa'ee Itoophiyaa keessatti jireenyi nuyi jira maaliif gaafa biyya banu waa gaarii wayii nuuf fakkaata. Saidoo yoo ta'es hin dhufa bakka dhaqu tokkollee hin qabu gaafa Sumayyaa barbaade dhabee niyyuu dhufa waan ta'eef achuma teessa jireenya kiyya oofachuu si wayyaa amala keessa irreeffadhuun haamsa kiyya.